Harka fuunee akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya magaalaa Shaggar kutaa magaalaa Sabbataa mana barumsaa ijoollee qaroo dhabeeyyii sadarkaa tokkoffaa Sabbataatti argamna. Qophii keenya simboo har'aatiin turtii barattoota qaroo dhabeeyyii kana waliin taasifneeni dandeettii isaan gama walalootiin qaban, dandeettii isaanii gama weelluutiin qaban kan isin biraan geenyu ta'a waan ta'eef hanga xumuraa qophii keenyaatti nu waliin turaan affeerraa keenya. Ashama akkam nagaa jirtu? Nuti isin yaanne isin nagaa jirtu? Kalaqa sammuudhaa kan raajeffannu. Waan nu gammachiisu yookaanis komannu. Ergaa saba keenyaaf dhaamsa dabarfannu. Kunoo itti fufna irraan hambifannu. Oromoon duree sagaladoon himatu jaalalaan kokkolfaa kan nama simatu. Quxusuu kabaja hangafaaf iddoo laata safuun guddachuun isaa har'aa miti qaata. Gadaadhaan ubbulcha ayyaana laallata hundarra Oromoon uumasaa jaalata. Odaa jala taa'ee seera isaa baafata oduu roobaaf nagaa achitti wal gaafata. Dhugguma odaa roobaa kan madda walaabu iddoo jaarsi taa'ee seenaa isaa waraabu. Gaafa namni tokko harka nama taru yaa'iin gadaa hundi gumaa itti muru. Yoo fixachuu fedhe waan hojjete balaa ajaja abbaa bokkuun mana waataa gala ajaja abbaa bokkuun mana jilaa gala. Lammii fi gosa isaa waan dhabe gaafatee akkuma ta'e gaaf gumaa baafate gaaf gugna gadaatiin rifeensa haadate. Akkuma nama kamuu mirga guutuu qaba jirutti deebi'ee jireenya jalqaba. Soban jaalatu Oromoon har'aas ta'e dura hinaaftuuf hamattu arrabe ishee mura akkanumaan ture jaarraa 16ffaa dura. Oromoo sabboonaa saba gaanfa Afrikaa tottolchee miidhagsee kan nu uume rabbika. Gooftaa keenya guddaa galanni haa gayu uumaa dachiif samii hundaaf abbaa ta'u. Nammadii fi aadeen hamtu harkaa qabna. Citaa ittiin haamnee mana isinii qabna. Namni dhugaa beeku inni suni gamna. Yaa mana barumsaa bilaayindii Sabbataa qaroo miidhamtoonni si keessa barata dagaagee lalisee si keessa gabbata. Bu'aalee beekumsaa si keessa argata rakkoo mataa ofii bireeliin furata Itoophiyaa ce'ee addunyaa mul'ata. Yaa obboleeyyan koo nuti wal jaalanna dogongora hundaa irraa wal gorfanna yeroon hin dhaabattu itti fayyadamna waa'ee ofii keenyaa akkamiin daganna. Bakka guddaa ga'uuf nuti abdii qabna kana gochuuf immoo fageessinee yaanna yoo kana taasifne lafa yaanne geenna. Wanti dhufe kamuu duuban nu deebisu dukkana keessaa ifatti of baasuuf wallaalaaf doofummaa ofirraa mancaasuuf ol qabeen dubbadha gaqqabeen hasaasu wallaalli salphina kan hayyuu maseensu. Baradhaa obbolaan barnoonni guddina isuma qofaanan addunyaa argina. Hundumtuu hayyooma jabaadhaa of cimsa deebii quubsaatiin biyya amansiisa hattuuf malaammaltu biyyaa dhabamsiisa. Tulluuwwan rakkinaa hunda cabsaa jigsaa wallaala awwaalaa irratti dhiichisa haamilee horadhaa of gagammachiisa. Bara baraan dhufnee asii walleellifna xumura walaloo keenyaas eebbaan geggeessina. Kabaja nuu gootaniif galatoomaa ulfaadha. Gadaan gada tulluuqa waggaa akkuma jiraadha. Akkoo fakaakilee jaarraa dhibbala kaa'a. Hamtuun isin argin warra of ta'e ta'a. Ilaamee ajaalleewwan koo michuu gaafa rakkinaa ammas darbaa jiraadha. wal baraaraa salphina. Akkam gaarii jirtu saba koo nagumaa baga wal agarree waan isinitti hima caafamee maramee karaa fagaatullee darbaa fageessanii nu buusanii qilee eenyummaan koo badee akka wallaalamu fagaaddee du'ullee akkan awwaalamu galaanni garbumaa dalaliin na qabe halkanii fi guyyaa mukuman dadhabe imimmaan jaalalaa bo'ee makkaraare jarraan tokko darbee booda maal gudhure. Jarraan tokko darbee booda maal gudhure. Kaayyoon dhala namaa daangeffamaa miti. Lammii koo jabaadhu ati barnootatti. Misoomni sammuudha qarooma hundaa caala. Namni sammuun jaamee dheegadhaa wallaala. Oromiyaan biyyaa Oromoonis saba. Paartii tokkummaatii walitti nu qaba. Qaroomni saba koo hundumarraa caali. Rakkinarraa dhiisi mul'ata kee ilaali. Sammuun dhala namaa boollarra fagaata. Tilmaama meeshaatti maaltutti dhiyaata. Uummanni biyya koo tokkummaan haa kaanu. Vaayirasii sammuu of keessa yaa baasnu. Wiirtuun dhala namaa hundaa uumaa keenya. Xiyyeeffannaa fedhaa yaada firgaan keenya. Yaada firgaan keenya isa kana fakkaata. Zaazachiin xumurraa maalum jettu laata. Zaazachiin xumurraa maalum jettu laata. Walaloon keellee asumaan xumura. Waan dhaggeeffataniif guddaa galatooma. Jamme jalle, bontu saba suman jalle. Jamme jalle, gifti saba suman jalle. Gifti miragina, jamme jalle. Kana dunyan kada, jamme jalle. Kasige sungarre, jamme jalle. Kunja suma jalle, jamme jalle. Shambaramba. Shambaramba gode shambaramba
shambaramba shambaramba gode shambaramba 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 gode shambaramba nama chala waqa kan gadin daganne waqa tu chalchise hunduma sikenne nama chala waqa kan gadin daganne waqa tu chalchise hunduma sikenne chaltu ko maltu chala ilala me madala chaltu ko maltu chala ilala me madala nama chala waqa kan kadin daganne waqa tu chalchise hunduma sikenne